Maal maal irraa nu ibsita? Akkamitti jirtan? Bishaan kam fakkaata? Bishaan ammaa waan ijoolleen tun afaan dhugdu qofa. Dhabnee akka ciciisu jirti. Waan takka dhabnee tattaa'u jirti ijoollee waan afaan dhugdu. Qoonqoonis beeyladaan dhumte tajirurra hin jiru. Dhumarra jirra. Yoo muka qottan jirtan hangam takka ga'e? Ooyiruun bira dheengaddarraa asti fitti hin jenne. Akkanuma qottanii teessi. Akkanuma qonnee teessi. Sanyii lafatti itti finnee. Duraan hangam takka maal maal isinii maal isinii dhalti lafti? Dachiin moo dachiin gawaan baay'eetu dhalti gaa. Barbare irraa, loowzi irraa, midhaa bishiqqoolla irraa, bishinga irraa waa marta dhalti. Waa marta dhalti. Amma akkami jiraachuu jirtan? Amma gaa rabbumaan nu jiraachisu jirra waan qabeenya irraa waan takka waan qabnu hin qabnu. Takka. Horii qoonqoo fixee harrellee qoonqoo nu duraa fixe. Hin qabu. Horii keessaa qabdu ni jira? Inni jira inni dhume kiyyaa'u. Abbaa meeqa dhume? Gurroon afur waraashiin qindii harreen takka. Eessatti du'an? Ta dhumte qarruma tana dhumte gaxoofanii. Qoonqoon Achuma galuu dadhabdee fixe. Ee. Taanaan ofideetiin ammaan tanaa asii qalloon kuftee ciifti. Rabbiin isin Ijoollee meeqa qabdati? Saddeet. Abbaa manaati na malee saddeet. Eessa jira abbaan manaa? Abbaan malaa kuuli kute. Irraa ni dalagadha jeeti. Eega ilmaanitti waa barbaadde jee kute. Sumaa ijoollee keessa jira. Inshallah rabbi isin haa gargaaru abshira. Qoy. Hin boo'in umma umaatii miti. Waan qaaruun gargaarsa deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa deebisaa Baadiyyaa inni isin inni bara bulchiinsa waan qaaruun gargaarsa deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa deebisaa bulchiinsa. Ijoollee akka tiyyaa tannaa dagasaanii ijoollee takka jiraa tan akka teessaanii uffata qaban ammas wal nyaatanii isin girmaadhaa qawda himaanii isin girmaadhaa qawda himaanii. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa deebisaa bulchiinsa. Hangam dandeessuudha. Hojii meeshaalee dattiin taphatanii mirgiidha fakkaatti. Dhammaarana tuuni rabbi siin gargaara yookaan gargaartaanii. Rabbi siin gargaara yookaan gargaartaanii. Tumsaa yookaan gargaarsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa. Deebisaa bulchiinsa. Yaa abbaa ilmaanii ni beeytaa ilmoote yaa haadha ilmaanii tan cinii gugarte roobaaf caama marti. Mee haala naannoo kana jiru akkam abshir. Mee haala keessa jirtan irraa maal nu ibsitan? Hin boo'in umaatii miti biyyee. Hin boo'in rabbi jira inshallah. Hin boo'in umaatii miti. Mee waan takka takka maal nu ibsita? Akkami haalli jiruu keessanii? Yeroo hin qabnu dhumu jirra. Dhumu jirra yeroo hin qabnu jiruun tana taate. Wanni qabnu nurraa dhumte waan qabnu Yaa illee ol bira gale kana. Hoo. Hin boo'in inshallah umaatii miti. Mee ma akkaataa jiruu keessan irraa maal nu ibsita mee? Waan ibsuun beeku walakkeen. Waan jiru hin qabnu namni dhume waan jiru hin qabu. Horii ni qabdaati gaaf dura? Ee. As dura du'e ni jira kee? Namni horiin ni dhume. Meeqa dhume horiin kee? 10. 10 faani kee haa dhume. Hundinuu du'an? Takka rakkoon beelaa akka ammas mudatu kan isin mudattee beektu. Hin garre. Hin garreewu. Ammaan dura waa'ee nyaataatti qoonqoo irratti takka rakkina hin qabdu. Hin rakkanne duraan kan. Isin dandeessan turtan. Eega. Har'a immoo waan qabnu boruu ni milkoofne dachi deebifne sanyii ni binne xaa'oo ni binne horiin gaawwanni boruu qabnu illee nurraa dhume waan takka hin qabnu akkamatti taa'u jira bishaan illee waraabbachuu dadhabne. Bishaan asirraa hangam takka fagaata? Nagaa fagoodha. Harreedhaan deemtanii waraabde? Ee. Harreen sunuu baaftee amma? Harreen duutee harreen hin jirtu. Harreen qabda tureetti dura? Ee. Harree waraabbattanii bishaan duraan? Ee. Amma harreen ni jirti? Amma harreen qalloo takka malee toonni duute. Beelumaa fixe harree tanumti? Ee. Beelumaa fixe waan takka hin jirtu gaa. Dallansuu rabbuma irraa taate. Khayrumaaf inshaallah. Rabbiin isin gargaara rabbi jedhe. Abshir uummatee. Jazaakumullah. Dhuunfaa waan qabuun gargaarsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa. Deebisaa hubsiisa. Lammiitiin tumsaa waan qabuun gargaarsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa. Deebisaa hubsiisa. Ijoollee akka tiyyaa tanna dagasaanii. Ijoollee takka jira tan akka teessaanii. Uffata qaban ammas waan nyaatanii. Isinis dirmadhaa qadaa'immaanii. Isinis dirmadhaa qadaa'immaanii. Lammiitiin tumsaa waan qabuun gargaarsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa. Deebisaa hubsiisa. Waan qabdan keessuudha. Addunyaa fuudhaanii. Hojii meeshaalee. Datti taphatanii. Yoo ja'an karaa nama duuka dhiyaatu sanatti abaargee ija. Harargee tana midhaanii Rabbiitiin gargaara. Asii fi hordodde Rabbiitiin lafti gargaara. asaboot lafa asaboo san midhaaniin lafti Lammiitiin tumsaa amma abaar kun abaar biyya tanaa qofaa miti. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa. Abaatii shan dura facaasan midhaan as keessa badee jira. Yaa As jala abbaa badee jira. Asuma biyyee ta'ee ni hafeera. beektaa ilmoo Gabareen barrabbuma yaa akka haadha ilmaanii. Lafaan gara geessan midhaan mana ijoollee nyaachuu baasee Roobaaf jaamaa marti isaanitti buute bornuu ta'uu mala har'a isaan taate eenyutu dirmaata Rakkoo yoo magaalaa ati fakkaatu uuma ishii jaljeette fakkaatu hanga eenyutu mul'atetti dirmaata kaameraan agarsiisu yoo ati kaameraan waa akka jaljeette lammiitiin tumsaa waan qabuun ammoo gargaarsa. gimmi ta'e jechuumaaf asuma Deeggarsa dhaabbataati lammiidhaa gatii iyyaa godhaa walillaasa. Deebisaa qubsiisa. Manni jireenyaatu rakkootutti jira. Amma naarfaate hirribni maalirra boruuti taasimoo alama dabtaara yaabule yammiya asiira asiira abbaa waan nabiite anna dabtaara abbaa waan nabiite anna dabtaara. Lammiitiin tumsaa waan qabuun gargaarsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa. Deebisaa hubsiisa. Yaa abbaa ilmaanii ni beektaa ilmoote yaa haadha ilmaanii tan cinii mugarte roobaaf caamaa marti isaanitti buute bornuu ta'uu mala har'a isaan taate eenyutu dirmaata yoo ati caljette eenyutu dirmaataaf yoo ati caljette lammiitiin tumsaa waan qabuun gargaarsa deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaabsa deebisaa qubsiisa. Akka daa'imaatti nu wal mararfanna gaaf tokko guddanne seenaa galmeessiina gaafa ijji duufteef hin gartuu rakkina ofoon fudhadheef amiidhaan siif kanna ofoon fudhadheef amiidhaan siif kanna. Lammiitiin tumsaa waan qabuun Dhuunfaa waan qabuun gargaarsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa. Deebisaa hubsiisa. Lammiitiin tumsaa waan qabuun gargaarsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa. Deebisaa hubsiisa. Ijoollee akka tiyyaa tanna dagasaanii. Ijoollee takka jira tan akka teessaanii. Uffata qaban ammas waan nyaatanii. Isinit dirmadhaa qabda imaanii. Isinit dirmadhaa qabda imaanii. Alamni fintuusaa waan qabu gargaarsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa. Deebisaa qubsiisaa. Waan qabdan keessuudha. Addunyaa fuudhaanii. Hojii meeshaalee. Tattiin taphatanii. Milkiidha fakkaatti. Dhammaara na tuuni. Ganda rakkate kanatti hunoo qabeenya harkaa guuranii. Yookaan gargaartaa. Buleen assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma reefu isin daddabarsaa ture horii du'e isin garsiifnee ture. Kun horii lubbuun jiru kan du'a dheefu jiru horii kun lafa. Horiileen kanneen isin agartan kun kunoo warri deemaa jiru jara keenya kana sii fi dubartiin hoo? Baqamee isa deemtan. Karaa aanaa tullu. Akkana miilaan aanaa xulloo deetan. Eega. Iskaaltii dabartanii moo? Dabarree deena. Bakka itti dhaabnu hin qabnu namni keenya waan achi jiruuf achi hanga gurgurannu waan nyaatu. Seemee kiiloomeetira bakka deemtan irraa kiiloomeetira 100 waan kiiloomeetira 100 dhiyaatu obboleeyyan lafa akkanatti uummanni keenya jechuudha deemanii sirraa hanga aanaa meeqa gaama lafti tun godina godina tokko dhiyaatti lafa dila kana deemanii horii isaanii guuratanii akkana horii jala deemaadha. Sinqii waan harkatan kutachaa waan dhaban dhiisaa akkana deemanii nuti uummata uummata hangaree dhufe saniif waa xiqqeessu harka waa qabannee dhufne buusnee deemuu jirra. Nuti karaa kararraa mee jechuudha. Uummanni keenya namni keenya illee waan harkatu. Karaa miti mee? Dadhabbiin kana nama kararra jiru waan harkatu malee kararraa achi mee jechuudha. Waan kana. Daddacha? Sagalee naaf kudha. Meeqaan ta'e bar namni gaggabee amma ka suuqii qabu ka dukkaana qabu ka qabeenya qabulleen akka itti qabaatu dhabe. Edaa namni hoggaa kuu waa qabus ka qabus waan qabuun hin bahu. Amma isin lafa dila tan achirraa haatan miilaan as geessanii mi? Miilaan Haganaa tanaa ol isin yaafne ammas. Wayi dhiyaatti gana horiin ammas numa dhumaa bilaashi dhumurra yoo maallaqa bitu taate gurguranne ittiin bakka maallaqaa jira. Egaa rakkattu jecha wanna gootanii gurgurtan. Naggaadeen amma asuma jirtu haga jirtu horii saamu. Naggaadeen guutuun amma aanaa xullootirraa guutuun Harargeen baatu cinaan asaanu as dhufa guutuun magaalaa jira. Makiinaan horiirra hedduu kaleeqa magaalaa magaalaa. Horii gurguruu guuruuf kaas dhaabbatu. Guutuun waliin himtee asii ol guutuu. Yaa uummata keenya waa dhufanii horii naggadachuu qofaa miti uummata bira haa dhaabbannu rakkoon arraan tana asii malee bakka boru geessu hin beeknu rabbiin nurraa rabbi isinirraa haa kaasu rabbi nagaa isin haa godhu nagaa ganda keessatti isin haa deebisu illee uummata dalagatuuti dalagaa teessan irratti rabbi ganda keessanitti lafa teessan irratti rabbi roobaan nagaan riskiidha rabbi isin haa deebisu rooba yoo hambisu taate illee rabbiin ta roobarra jabduu hedduu qaba tarra bareedduu rabbi isin haa kennu rabbi isin haa milkeessu nagaan nu ta'a. Taajeeroo nuti keessa guutuu jii gubbatti namni fuunu. Jammari. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بليين إسلاما قبجمو جالن خين نجينو قبدني بكي أمان تنجيرو بوخي قدو جلت يعني كيفير أسفقاني يتودا خرا دي مجرى أمتها ركتسن لالي أكي اتليني في أكي اتقل دو أدى أدى دبين أكا أجيتين تاتو harkaa waa akka dhageettiin taatu namni dhagee fi harkee waa tokko miti. Mee fakkeenyaan isinii tuqa amma bakki jirru tuni akka silaa aadaa duritti ilaa asitti bonni dhahee jira bakka amma jirru sanatti jechuudha. Haroon tuni haroo bishaaniif qotan qotan. Amatatti aadaa biyya tanatti amma masgiida Jamal Hajaan san amma dura masgiida uummatatti lallabnee ijaarre san jalatti dhiyaannee naannoo tana. Qarshii 100,000 200,000 wayii qotan haroo tana dozara dhufee nama qota. Wanni qotaniif durumaa'uu biyya tana lafti isaanii bareedduu hawa magarsiitu malee rakkoo bishaanii qabanii bishaan isaanii loon isaanii amataa fi amata jidduu naannawa haroon akkana qotan. Qotaniiti biyya haroo karaa itti meeysanii bishaan akka amma agarru tana haroo tana laa yoo gartan laallayyaa keessa jira. Mitira 10 ta'u achirraa ammaas. Mitira 10 ta'a. Achirraa kaasee amma hanga asitti asiinis asiinis yaa afran irraa bakki mana keessa irra ture. Mitira 10 ta'a. Mitira 10 gaafa gaatu. Abbaan fedhe odoo guutamtee ilaachi guutamtee jiraatte. Fixuu Abbaan fedhe danda'u. bakka tara seeruu hin danda'u. Amas sadi roobne. Amma yeroon tun ganname yeroo haroon isaanii guutuuti amma haroo sanatti raajaman silaa amma akka aadaatti. Ammoo amma gannaani akkana. Ganna amma yeroon jirutu yeroo isaan silaa bishaan itti ol kaayyanna jedhanii qotataniif sun ammaa fi rooba rabbii fakkii eeggatanii. Haroon Jamaal ta jenne sun gaafa san keessatti gaafa nuti jenne sun qarshii 70,000 warri karaa deemu kun doozarri warri kan sanii oli qota. Karaa oduu dalaganii waan tana booda masgiidaaf hin barbaade kun barcaa hangaranii kafalaa qotaa jeeni jee itti seenanii naa qotan jee guddoo gaasun tanarra yoo rabbitti dhumee sebeennee lalla. Guddoodha wanni sun hoggaa nuti dheeynu gaafi nuti dheeynu bonaa beeka. Masgiida eebbisuu gaafa nuti bonaani seenuu sodaanne laa itti gad dhiyaachuu sodaatta akkanatti ilaa oliititti ol dhiyaattee jiru. Hoggaan fi dhiyaattee isin dhumuu dhiyaatte roobni gubbaan itti roobe bituun akka jiraatti. Amma lafa akkanaatiin turee jiran cinaaksan lafa jala. Cinaaksanis akkana. Haroo akkanaa tana qabanii wanna giddibii jedhanii bakka bakkatti kanatti hogga xiqqoo deemti giddibii garta hogga xiqqoo deemti bishaan waan hin qabne jecha qotanii qotanii qotaniituma roobni kun gamana itti roobee itti roobee hogga guute amata guutuu odoo irraan dhumne tuutti dhufeetuma horiin dhugee gala ganamuu dhugee maal ja'a re'een isaanii dhuydi huccuutti miiccatan maal ja'an hoggaanii fi bonni dhumee ganni seene haaree guutama. Amma akkaataa biitti tun itti jirtu asumarra dhaabbatanii madaaluu danda'an. Amma midhaan amma sadi dura oomishatanis ka bishaan silaa amata biitti guutuun itti fayyadamtu akkanaa jechuudha. Midhaan akkam ta'ee jira, namni akkam ta'ee jira, loon akkam ta'ee jira, re'een akkam ta'ee taatee jirti akkuma isin garsiifne sanii duba namni rabbiin itti tolche bakki itti asirra rakkoo fi itti furan hin jirtu. Ati ka abbaa keetii sadaqachuu feetu, ka ummaa teetii sadaqachuu feetu, ka ilmoo rabbiirraa barbaadu. Yaa rabbii kiyya waan hin qabu bakka sanattiin uummata san beela san biraan ga'edhaati. Ati rakkoo tana naa furi ja'aati waan rabbii biratti dhukatanii hizaabbatan godhadhaati. Sanuu sadaqaan ammaan tana itti feetu ammaa taatiin jirtu bakka. Laal warra akka keenyaa kalallabu kana rabbuma nurraa qeebalu kanaan nu duraa mul'ata malee gandi ganda jiru amma kan nuti itti himnu kun jechuun akkaawuntitti ergitaati. Achumaa manuma bira taa'ee kanuma feesbuuka laaqu dharar godhee qarshii 100,000 dabarse maal dabarse namni sabi. Achi booda rabbi dabarse gaa itti himatta jechuudha rakkoota. Rabbiin rakkoo teessirraa hafuru rabbiin beela aalii ollaa ta'e dhaloota keetirraa rabbi beelaa fi rakkoo jireenyaa rabbi isinirraa haa qabu rakkoo ta'e ta'ati kopha beektu sanallee rabbi isinirraa haa qabu. Mee tokko dheedee qe'een fixu baay'ee ani kophaatti jette afarteetu jira. Ee gogaa jira. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jara keenya waa gurraami gurraatti manaan baase. Wanni marraa haasawamaa jiru kun waan takka filima dalaguudhaaf namni Yoo dalagaa dhabnee akkanumatti dalagaa dhabnee jireenya keenya dhiifnee deemna. Haqiiqatan wallaahi wanni kun rakkoodha. Rakkoon amma as jirtu kun duuba rakkoo beelaan nama jira. Rakkoo bishaaniin nama jira. Amma haroon nuti keessa ta'in kun haroo silaa amma akkuma Ustaz Najaas jedhu haroo silaa ammaan tana namni bakka tana taa'u malee dhiyaachuu sodaatu. Itti dhiyaachuu sodaatu jechuudha. Raasaasi yeroo gannaa yeroo gannaa yeroo gannaa yeroo horofaan asuma kunoo meetira waa xiqqoo tokko waggaa ol jaane Bishaan dabruu namatti hin dhiisu. Hikmaan isaa wallaahi akkuma fedhu dalagaa. Asuma kunoo horofaan makiinaa sosoo dadhabnee jechuudha namuma kana ammallee akkamii gallaarraa yaadu. Asuma kunoo rabbiin akkana dheebuutti. Ani wanni kun laalumaaf deema rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee bishaanii yoo fudhanne bishaan amantii islaamaa keessatti irra caaltuu sadaqaa jedhanii sallallahu alaihi wasallam sadaqaa gartee namni bishaan sadaqaa bishaan sadaqaa bishaanii sadaqaa jabduudha sadaqaa akkuma sadaqaa gartee nyaataatis ta bishaaniitti illee jedhu jedhannahu jarri wal qaba inni nyaatamu wal qabatti wanni bishaanii jiraatu rafaa lafaa baasaniif jiraatu baatu immoo makiinaa bishaan fe'uun bakka bishaan Haa ergaa jedhanii ergatan asitti. Bakka bishaan itti wal rakkisee jira. Achirraa waraabdee as gaffidaa fi deemte. Achirraa waraabdee as gaffidaa fi deemte waan hedduu dalagde. Amma naannoo Somaalee kana keessatti lakkaa karaa jirtu lafa naannoo deeman baaldii gurguddaa kana kararra guuranii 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 uummanni kanatti gartee mootummaan bishaan makiinaa qopheessee kararra nama naqan uummataan naqanii uummanni itti dhufee itti waraabbatee deeman jechuudha. Yoo lafa jala hin jiraanne lafa gubbaa deemee dhufuu danda'a jechuudha. Wanni namaa fidu makiinaa fida. Eela akkanaa haa gartee biyyeen jalaa dhuydu kana osoo hin taane haa miikaa uwwisanii jiru. Eela Qotanii? Qotanii miikaa Naqaniif, uwwisanii roottoo achiin roottoon achiin naqanii makiinaa garagalchaniif Uummata kanarraa achi harka tokko waan qaban kennaa gargaaraadha. Harka tokko rahmata rabbi wallahi haga rahmanni rabbi Hoggaa ati fiddee itti neeyit. Dhugee fidhe doozara tokko amma bara ija banaan galu taasisuu hin qaranii fidhe. Inna rahmati wasi'at kulla shay. Rahmanni rabbi akka bal'aa ta'e asumarraa agarta. Ilmi baafadhee bakka kana guutuu hin danda'u jechuudha. Haa ta'u garuu walirraa salphisuu seedarii maqmaasa tokko fidaa oola gideewu. Nama beela'eef liqimsaa takkaatu dawaadha jedha. Haquufeef ammoo liqimsuma takkaatu ba'aadha jedha. Amma nyaata quuftee liqimsuma takka bar boo keessaa fuudhe keessaa fuudhe keessaa fuudhe. Ammoo danda'u danda'e itti ba'a jechuudha. Kanaaf amma wal dhaqqabuudha liqimsaa takkitti dawaa sanii wal dhaqqabuudha bishaanii kan sadaqachuu barbaadu afdalu sadaqaa nyaata kan nyaachisuu barbaadu. Afshu salaam wa at'imu ta'aam wa sallu billayli wan naasu niyaam tadkhuluuna aljannata bisalaam. Kana yaa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laal nyaata nyaachisu nama nyaachisuun nagayaan jannata nama geessisu. Nyaata nyaachisuun tun waan jabduu bi'isati daji'a jedhan sallallahu alaihi wasallam bar waan ni beeltu hamtuu laal si ciistu si hojii ciisti haatu si hojii haatu deemtu si hojii deemtu teessu si hojii deemtu sin dhiiftu jechuudha wallummaan akka beelaa hamtuu dhiiftu jechuudha. Kanaafuu dubbiin tun dubbii jabduudha mee namoo harka harkaan waan danda'u. Waan jechuu barbaadnu jaartii tokko jaarsi dhugaan lolee ni beekama. Qabe jaar. Nama qabdu wallee jabduudhaan isaa lafaan dhoyte beekama. Dhugaa lafaan dhoyte. Dubbiin isa dhibbee gaa jaartiin kuffistee qabuutu wallaan haa ta'u. Gizeen taphaa taphaa narraa ka'ii jedhee. Amma gizeen taphaa taphaa uummata keenya amma ammaa tanatti jiru gurraatti laal gurraatti irraa achi jira takka durraa akkanumatti jennu osoo hin taane durillee numa jenna har'aan tana agarre tun ammoo gurraatti dandamattu saree dhootii jaa wanni aanaa kana keessa callisee taa'u dandamata dhabdee callistee ofirraa nama waa danda'u. San namni hin jiru eenyu danda'u? San nama danda'utu iyya taa'uu Bar yaa'ee nama ganda deebisuu nu gara dalagaa nu gooti waa beekale jedhan namni akka jirutti hunu asii baqatee kaan dhumee ganda kaan hunu fira barbaada kaan kuulii dalagata ilmaan lafa gannaqanii. Ana amma waan isin hin jiru matuma keessaniif jecha uummata kanaaf illee matuma keessaniif jecha nuti hundinuu waan dandeenyu nuti anis ta'e Najjaashis obboleeyyan kiyya keessan argitan kun ijoolleen teenya badhaasaa fi eenyu gaafa isa kanuma ijoolleen teenya tun wanta nu dhabneeti hawaasni keenya kun laallu garree inni gumaachuu nuti godhuu dandeenyu kun akka isinitti godhu jiru. Nutis waan dandeenyu godhu atis waan dandeessu mana kee taa'aa dalagachaa waan dandeessu waan dandeessu kun godhuun uuma dandeessu kana godhuun uummata kanarraa rakkoo tokko furuu danda'a. Hawaasa kana ceesisuu danda'a. Wal ceesisuu danda'uu hin dandeessu. Kanaaf uummata fayyada. Bakka fedhe jiraatu. Alama kana keessa bakka fedhe. Tokkoffaa rabbii kee bira waa. Lammaffaa nama uummateetti gizee hedduu lammiitii jechaa oolu san hangam takka akka dhugaa yeroo kana. Sadaffaa yoo namummaa isa keessa jiraatu. Ati lammii kanallee ta'e yoo fedhe nama fedhe illee ta'e. Namni asitti keelaa kun lammii takka qofa. Lammii adda addaa. Nama fedhe illee ta'e yoo nama ta'e namni waliif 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 namaatu rakkate dhugaa jaan qalbii isaa rakkate. Namaat gammade dhugaa jaan qalbii isaa gammade. Yoo namummaan dhugaa takka siisan keessa jiraatte uummata kanaaf waan dandeessu waan takka godhe. Waan dandeessu waan takka godhe. Hanga dandeenyu haalatti waa gootaniin isiniif dhiyeessina. Hedduu garaan nu badee jira. Waan jennu wallaallee wanni godhuu dandeenyutu tana sagalee taana. Dhaamsi biraa kan hin dhaammachuu fedhu artistoonni keenya warreen aktivistoota jedhaniis amma aktivistoonni sooshaal miidiyaa kanarratti tiiktook irratti addunyaa tana dhukkee kaasaa jirtu. Akkasuma aktivistoonni feesbuuk irratti yuutuub irratti beekamtii gurguddaa rabbi isinii kana yeroon dalagatta yeroo kanaati. Yeroon hawaasa keessaniif waa dalaytan. Yeroon itti viiwara hedduullee argachuu dandeessan waan akkanaati. Hatta yoo viiwara barbaaddan hawaasa keetiif dalagi. Rabbiin gizee garii fidee assaayimantii nama kanna assaayimantii isinif kannee jira. Nutilleen assaayimantii isinif kannamte gama keessanitti dabarsinee jirra. Dalagi hawaasa keetiif. Iyya hawaasa keeti. Aanaa laallee kana qofaa miti aanaalee hedduu keessatti hawaasni keenya akkana beela'ee jira. Aanaalee hunda naannawni hatta naannoo yaadatti irra adda diroo maal fakkaata jii qoran. Sa'aa hanga kana hawaasa keenya qeessinnoo isin janna galatama. Bareedaa fixan isaan jaan kana osoo nuti itti hojjenne hundi gahaa jetti jaalata. Isaan qabamtanii hin takkatanii gootanii achitti arge. Ijoollee xixiqqoo taatu daa'imni quraana ba'attee. Hundi isaanii mucaa xixiqqoo tokko waraabee hin ture. Wanta dura mata shan akkana jaalee jalaa mucaan juuzii quraana juuzii afuriin qara'u jira naan jee. Ogguun baay'ee xiqqishaadha mucaan sun. Beelti aqiida nama jijjiirti. Uummanni kun hedduun isaanii namni as jiru musliima. Biyya kana keessa waan nama ajaa'ibsiisu keessatti waan itti deemtee ilaaltu. Ammaas rakkoo reefu waa'ee bishaanii kaasan bishaan jarkaana tokko amma wanni namni wanni osoo dandeenyu wanni nama sabbaruu dandeenyu beelarrallee wanni isaan haaraan himatan rakkoo bishaaniitti takka baranaa manguddoon tajaajila hin mudanne jaan. Rakkoon bishaanii jarkaana tokko achi 70 bitu jirraa jaan. Dhibbaa fi wayii jenna. Amma agarsiis dhibbaa fi wayii Dhibbaa fi wayii. Jarkaana akkasitti dhibba duraan 70 fayyadamu turanii amma dhibbaa fi wayiitti oguu jarkaana tokko bishaan fayyadaman anaa fi ati ammoo uummanni kun ni salaata bishaan itti wudu'ata bishaan itti dhuguu barbaada beeyladaan bishaan hin malee jiraattu karaa kanarra hoggaan fi yaanu san horiilee asii ganaa huunoo aanaa xulloo hirna galchuudhaaf deemna isiniin jaanii isinitti himan kana yoo laaltan horiin kun bishaan dhabee qoonqoo dhabee karaa kanarra halkan dhiyaa bulaa waan fe'atu hin qabu miilaan uummanni kun karaa dheeraa nuti ammaan tana makiinaadhaan akkanatti lubbuu as nu geessee ammoo hunoo ganaadhaa arbaa hin geenye arbaa fi waan hedduu jirra. Rakkoon akkanaa kan nurra jirti. Amma uummanni kun miilaan karaa dheeraa kan akkanatti imalee godaanee biyya gadhiisee araddoon lama mata waa takkanumaa namni keessa hin jirre itti bobba'anii harkan araddaa 26 moo akkana 24 moo qabna jiran san keessaa lama tasumaa hin jirtu jaanii jiran. Wanni kun waan akkanatti laayyoo ilaalanii akkanatti tajaajila miti. Namni hundi dandeettii waan qabuun rabbi kadhachuu danda'us rabbi isaa kadhatee hawaa harkaa qabu. Yaa hawaa harkaa qabu yoo beeke iyyee hawaa harkaa qabu ammoo uummata kana gallaate sa'aan xiqqoon nyaannee garaa guuttannee waan daajachina godhu itti barbaannee baabbilee fi kuuriin ofirraa daajachina godhu jirrutti uummanni waan liqimsee takkitti beeladaf godhuun itti barbaadu jiru sana keessatti akka daraa hin laafne wani laaftuu manaan hin baafne uummata kana jaallaallee waan jiru san oduurra harkaatu gaariidha harkaa sana garreet isin garsiifne jennee dhufne garree biyyee hunoo akkana jirtu. Taganama kana nuti makiina gol deemnu horofaaf makiinaan karan nu deebi'u idee allayyaa nu sen jechee rakkachaa turre asoggaa gad dhufne ammoo goggoitu akkana agarru. Uummanni kun karan deemaa booda kan jiru san uummanni kun gandarraa godaanuuf deema. Uummanni kun akka aqiidaan jijjiirre akka biyya rahaan godaanne haala qabnu. Yaaduma keessan gajjabeessuudhaaf amma yoo rabbi tasa kaasee uummanni kun islaam akka jirutti yoo tasa lafaa kaasee gareen takka tamaallaqa qabdu amantaa biraatti hin deemtu. Raashina makiinuma akka tasaa biyya abba 10 diriirsitee dhuftee asii buufte ganda kana guutuun hin fudhatu. Tiivuma raggarta gaafa. Gana as deebisuun beeka fitinaadha. Hoggasan ammoo naafisiis tokko kan rabbiin irraan gaafannu. Uummata rakkatee amantii jijjiire ati eessa jirta rabbi siin jechuurra arraan tana maallaqa kee baasi maallaqni waan maallaqni irra rakisha waan namni qabuuti rabbiin maallaqa kee keessa rabbi si haa tursiisu rabbi si haa nyaachisu hiriyaatii meeqaa keessaa bira deemu jira. وبالله التوفيق والسلام عليكم. سوف سوف هذه بيدة اليوم خير من دجاجة الغد جان. هرمنا جوبا. اللي تكتي الراس. اللي أرنا ما تبصن تودو. لوكو لوكو هبورو خسيك على رج على جان. أردك شو قبض دربتلو. وان يقول. Kanaafuu inshallah waan takka takka waan jiru isiniif mijeessinaa haala jiru hundaa'u bakka itti waa kuusattanii fi boollatti waa haranis isiniif qopheessinaa. Chaaritiilee jirtu wajjin waliigaltee goone inshallah. Waqabaadha. Abbaan fi wal jaaree wanna jiru haa ofu abbaan Miskin ya cuma menunggu dia rabau. Isin dirmada kau daimani, isin dirmada kau daimani.